aleyhi wasallam. Daliilli hedduun argama. Warri millaa adda addaa, amantii adda addaa qabu hundi Aadam uumaa duraa, abbaa ilma nama kanaa akka tahe amana. Kitaabni Rabbiin buuse hundi akkana amana. Akkana katabamaadha. Awwalu makhluuqin min albashari, ilma namarraa ka dura uumame Aadam akka tahe kitaabni hundi amana. Qur'aannis akkas. Mee aayaata tokko tokko hogga laalle. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmaan namatti hoggaa haasawu abbaa isaanii Aadamitti isaan irkisee itti haasawa. Maal jedha? Yaa banii Aadama laa yaftinannakumu shayxaanu kamaa akhraja abawaykum minal janna. Yaa ilmaan Aadam jedha Qur'aanni. Yaa ilmaan Aadam hoggaa jiru maal jechuudha? Awwal Aadam dura nama uumamee akka ta'e, namoonni amma jiru kun ilmaan isaa akka tahe Qur'aanni akkanan nu yaama. Yaa ilmaan Aadam, yeroo gariis yaa banii Aadama qad anzalnaa alaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum. Yaa banii Aadam ja'a. Yaa banii Aadama khuzuu ziinatakum inda kulli masjidin. Maal nuun ja'aa jira Rabbiin? Ilmaan Aadam jee Aadamin nu irkisaa jira. Aadamitti wayta nu irkisu Aadam uumaa duraa akka tahe, uumaa duraa akka tahe nu barsiisa. Aayaata biroo keessatti bi'anna albashara jamii'an hum min asli waahidin, akka ilmi namaa kun hundee takka irraa argame. Yaa ayyuha nnaasu ittaquu rabbakum alladhii khalaqakum min nafsin waahida wa khalaqa minhaa zawjahaa. Uumaa lubbuu takka irraan isin uumee jedha. Lubbuun takkittiin sun eenyu? Aadami. Jaartii isallee isumarraa hin uumee jedha. Zawjiin Aadam, jaartiin isaa Aadam irraa uumamte beeki, cinaachuma Aadam irraa. Subhaanallah, Rabbi akka fedhu dalaga. Cinaachuma Aadam kanarraa foon muramee namatti deebisee Rabbiin nama godhe, biyyee nama godhe, foon uumame nama godhuu dadhaba? Dadhabu. Foon cinaachuma Aadam irraa jaartii isaa uumeef jara lamaan kana. Huwa alladhii khalaqakum min nafsin waahidatin wa ja'ala minhaa zawjahaa, lubbuu takkarraan isin uume. Jaartii isallee isumarraa hin uume. Aadam awwalul bashar jechuu. Agartanii am Aadam malee hin jiru, namni Rabbiin irraa nama uume abbaa keenya Aadam malee hin jiru. Qur'aanni akkanaani akka Aadam uumama duraa ta'e, abbaa nama hundaa akka ta'e, akka abbaa ilma namaa kana ta'e aayaata hedduu keessatti Qur'aanni itti nu qajeelche. Akkas jedhaniin Haawa fi Aadam aslii ilma nama kanaati. ذكر الله سبحانه وتعالى أن كل مخلوق خلق من أبوين. Ilmaan namaa kun kan nuti itti uumamne haadha fi abbaa lamarraa uumamne. Aadam malee, Aadam ammoo biyyerraa uumame. وإذ قال ربك إني للملائكة إني خالق بشرا من طين. Malaa'ikaan akkana jee, ilma namaa horofarraa uuma, dhoqqerraa. Hoggaanin wal qixxeessee ruuhii itti afuufe sujuuda bu'aaf jeen. Horofuma san foonit deebise Rabbi dandeettii isaati. Hogga duraas wanni karoorri akka Aadam itti uumame boca isaa akkuma boca ilma namaa kana ta'e horofaa beeke. Gaafuma sanuu sheyxaanni bira deemee waan tolfamee suuraa ciisu kana laalee, maaltu dalagamaa jira? Maaltu deemaa jira? Ja'a bira deemee, maali wanni kun? Maaltu uumamaa jira? Yoggaa laalee afaan arge, afaan asiin banaa arge, jalaanis banaa arge. Insha Allah wanni tun yoo tolfamtellee eega asiin banaa taate, jalaanis banaa taate, tana numan injifadha jaajaan bira deemee waan hin uumaminii beek. Adaan eega waa nyaatu ta'e banaan turree bilaashiin wayiin seena wayiin baya jechuudha. Eega seensisee baase garuu na harkaan dhaquu jaajaan deemee bira deddeeme. Mati galee suuraa kana akka ture. San Rabbiin foon godhe. Sanitti ruuhii godhe. Ilma namaa ta'e sittuuna ziraa'an jedhan Aadam ammas. Aadam bara kanaami. Aadam dhundhuma 60 badheerinni isaa. Akkasii beek. Namoonni tokko tokko amma ni dheerate jedhanii irra dheeraa Itoophiyaa jedhanii ijoollee lamaa sadii ta'uu oofan takka gartee miskiina maal dheerate ture dheeranne balmama nurra xiqqoo ol jiraatte malee waan dheeratte qabdu beek. Abbaan keenya Aadam dhuundhuma 60 dheerina. Minaaraan masgida kanaa dhundhuma meeqa? Kun amma 30 moo 25? Meeqa yaasinoo? 25fi? Laala kaamee minaaraa kanatti. 25 Aadam dhundhuma 60 barsamee. Qomti isaa bal'inni saantima wanni maal jedhaniin saantima 30 maal 30 tuni dhundhuma 60 dhundhuma 30 akkana bal'ata ture. Laa hawla walaa quwwata. Nama sodaachisu dhundhuma abbaa fedheetu haa ta'u dhundhuma kiyya kanaa odoo ta'e mana san bar achirraa ilaa asii jechuu bar. Qomti tun qomti teenya ta amma hangana deebite tun amma sii galee gizee garii xuunchaa qabna jennee of ajaa'ibnaami. Mee laali abbaa kee Aadam dheerina isaa dhundhuma 60 labbaan tun immoo dhundhuma 30. Akkam jechuu akbar insaan alaa wajhil ardi guyyaa qiyaamaa immoo namni suuraa aadamirra kaafama jaan duuba. Namni amma kolkolee ta'ee zambeela guuran kun bara amma kun akka aadamii yoo laalle bar kun zambeela guuruu ta'a bar. Akkana waggalaami. Jarri kun yoo rabbi fedhe guyyaa qiyaamaa suuraa aadamirra kaafama. Guddina aadam sanirratti duuba. Oh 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 oh. Eh? Gaafa Aadam alhamdulillah rakkoon hin jirtu, dhukkubni hin jiru, cinqiin hin jirtu. Amma namni akkasii akka eessa ciibsitaa'u, eessa seensiftaa, makiinaa kam seensiftaa, eessa eessa awwaaltaa, akkam akkam goota. Hay maal jechuun dhuundhuma sittuuna ziraa'an jee ban nabiin nuun jee sallallahu alaihi wasallam. Mee dhuundhum jahaatam jechuun asii fi isfaaltii san hin ga'u. Akkam goone duuba nama akkamiin nama nu sodaachisaa beek nama sodaachisaa beek. Aadam Rabbiin suuraa tana irratti uume. Hoggaan uumee fixe sujuudaaf jeen malaayikaan. Sujuudaa jeen. Malaayikaan maaliif Aadamii sujuudchisa? Ulfina ilmi namaa qabu. Kabajaa ilmi uuman Aadam jedhan tun kabajaa inni qabu malaayikaa agarsiise. Karaa kamiin? Malaayikaan Maaliin Aadamii sujuudde? Qaama guddina dhuundhunni isaa jahaatama ta'uu kun isaan sodaachiseetiimi. Wa'allama Aadama al-asmaa'a kullaha. Akkami amante malaayikaan? Rabbiin Aadam beekkomsa wahii kenneef. Beekkomsa maqoota wahii, maqoota waanuma yeroo san argamu. Wanni tuni maankaadha, cilfaadha, tuni fal'aana, tuni qoriidha, tuni waan akkanaa. Maqoota wahii Rabbiin Aadam barsiisee eega Aadam beeke booda malaayikaadhaan himaa waan kana jeen. Rabbi laa ilma lana illaa maa allamtanaa jedhan. Nuti beekumsa waan qabnu waan ati nu barsiifte malee jedhan. Eega akkas taate egaa Aadam beekee jira harka kenna Aadamiif jeen. Beekkomsa kanatti harka kennite malee malaayikaan guddina qaamatiimi. Beekkomsi waa hunda oggolchiisa. Wanni Aadam ittiin kabajame beekkomsa saniin. Ilmaan Aadam kabajaa yoo barbaadan beekkomsa qabaatu qabu. Akkasi beek karaa gabaabaan ta'u. Ulfina barbaaddaa waa beekuu qabda. Guddina barbaaddaa beekkomsa qabaatu qabda. Jireenya barbaadda akkatis jiraachuun ni ta'a horiinuu ni jiraata akkanuma kanaafi ni jiraatta. Jireenya hin dhoorkuu beeki wallaalli jireenya akka tokkoo si jiraachisa malee jireenya sin dhoorkuu beeki wallaalte jechi jiruu hin dhabduu bar maal horiin maan dhumin maal bineeyyiin maan dhumin numan jiraattu hin hortu. Laakiin silaa waan godhuu qabduu fi akka itti jiruma tanaa'uu akka itti bareechitee jiraachuu qabdu beekumsa dhabaaf dadhabdee jiruu takka ta akka akkaataa isii hin beekne jiraatuu danda'a namni. Beekumsa san malaayikkaan kabajjee Aadamiif wanni itti sujuudaniif kabajaa saniif. Aadam uumee Rabbiin hoggaan uume malaayikkaan sujuudaa je'een. Abbaa keenya Aadam biyya irraa uume. Ilmaan isaa immoo Qur'aana dhaggeeffadhu. Alladhii ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insaani min xiin. Uumaa ilma namaa horofa sanirraa eegale. Thumma ja'ala naslahu, hortee Aadam ammoo bishaan min sulaalatin jechuun bishaan qulqullii, akka inni itti qulqulleeffame, akka inni itti miirame, subhaanallah, akkuma Rabbiin keenya beeku bishaan qulqullii sanirraahi sulaalaa jedhaniin, istikhraaju shay'i min ashay'i jedhaniin, waan tokko ka irraa qulqulleessaa qulqulleessaa qulqullina boodarra geessa. Bishaan dhalchaa kun bishaan akkasii jee beeku. Nyaata namni nyaaturraa, jiruu waan hundarraa cunfamee bishaan bareedaa ilmi namaa irraa uumamu kana Rabbiin taasise. Waan barre amma abbaan keenya Aadam biyya irraa uumame. Nuti immoo horteen isaa bishaan min maa'in mahiin, bishaan da'iifa ammoo bishaan qulqullii cunfamee qulqullaawe. Bishaan sanirraahi nuti uumamne. Kun karaa gabaabaan tun. Hadiisa keessatti Nabi sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaa namni dirree qiyaamatti hoggaa aduun isaan gubde Aadam bira dhufanii manguddummaa akka Rabbi bira isaanii dhaabbatu Aadam gaafatan, maal jedhaniin? "Yaa Aadam, anta abul bashar" jedhaniin. Amma kun ragaadha, Aadam uumaa kana hundaaf abbaa akka ta'e jechuudha. Hadiisatti illee kanaatu dhufe. Waan ajaa'ibaa takkaa kana wajji wal qabatu jira. Na wajji sabbartan moo asitti isinii dhaaba? Ni obsitanii? Wal biraa luluqqa'uun hin jiru? Odoo ani hin dadhabne, yoo isin dadhabdan dubbiinuu badaabee dubbiinuu tolu kaa'e. Amma maal hubanne, ijoollee tiyya? Ijoollee hoggan jodiifama, ijoolleen guddisaa ture ani. Maal baranne amma, maal agarree? Haqiiqatti gabaabdutti awwala namni dachita irratti Rabbiin uumee ilma namarraa eenyu? Aadam. Aadam yoo maalirraa uumame? Biyya irraa uumame. Horteen Aadam ammoo maalirraa uumamte? Bishaan laafaa yakhruju min bayni sulbi wattaraa'ib, dhiiraa fi dubartiin karaa halaaliin walit dhufanii hormaanni ilmaan jedhamu kun karaa walitti dhufuutiin bishaan dhiiraatii fi waan dubartii irraa argamu akka Rabbiin keenya tolchetti kana wakanaami walit dhufee jarri kun nutiin kun argamne. Hoggu takka dhiira, hoggu takka yoo hoggu takka dubra, hoggu takka dubras dhiiras lakkuu, hoggu takka dubra qofa, hoggu takka nutiin kun hormaanni namaa kun akkanatti argame jechuudha. Izan asliin namaa maali? Aslii ilma namaa biyyeedha. Nutiin kun hoo bakki irraa argamne hoo? Bishaan ilmaan Aadami karaan ittiin horamne immoo karaa wal fuudhuutii fi karaa hormaataa kanaani ilmaan namaa horame jechuudha. Waan ajaa'ibaa isinii fiduu deema. Tana qajeeloo dhaggeeffadha. Nazariyyatu Daarwin nama jedhan, Daarwin ni beektanii, namticha.